بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota hordoftoota darsii keenya tadhkiraa Ramadaanaa, tuni yaadachiisa keenya torbaffaadhaati. Guyyaa har'aati yaadachiisni keenya mubaahaatun fi siyaam, sooma keessatti maaltu namaaf baqa, yeroo soomaan jiran dalagaa akkamtu namaaf baqqa'a, qabxii muraasa wajji ilaalla jechuun. Akkana jechuun أي الأمور التي يجوز للمسلم فعلها وهو صائم. Namni siyaama qabu dalagaa isa hogguu dalage sooma isaa irratti wanti sooma isaa hin balleessine jechuu. Tokkoffaadha, isticmaalu siwaak, ilkaan sawaakachuun, ilkaan rigachuun, yustahabbu, ni jaalatama, fi awwali nahaar wa fi aakhiri, jalqaba guyyaatii fi xumura guyyaa keessatti illee. رسول ربي صلى الله عليه وسلم أكجان: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة. Osoo hedduu ummata kiyyatti ni ulfaata jechuu sodaachuu baadhe, silaa cufumaan mallee salaataa birattuu akka sawaakatan ajajaa jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Cufuma salaataaf dhaabbatan kullii keessatti akka ilkaan fi rigatan ajajaa jedhan. Ajaja wujuubaa jechuu, kan waajibummaa ajaja. Tanaafuu ummata kiyya irratti ni sodaadhaaf qofa hin ajaju jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Sunnaadha jechuu. Suwaaka suwaakachuun sooma namaa hin balleessu. Hattaa osoo ilkaan kee rigdu yoo ilkaan keelleen dhiige, أو خرج من الأسنان شيء من الدم فهذا لا بأس به. Osoo ilkaan kan kee rigachutti jirtu, sawaakachutti jirtu, yoo ilkaan kan kee ka dhiigu taate, soomni kan kee nagaa. Hattan jedhan وإن دخل في جوفه شيء من الدم, osoo dogongoraanilleen dhiigni ilkaan kee irraa boo dogongoraanillee gara kokkee keetii dabre, فهذا مما يعفى jedhan. Kun waan irra namaa dabramu, soomni isaa nagahuma, garuu akka kokkee isaatitti waa hin dabrine dhoowwuu qaba jechuu. Dogongoraa yoo dabre rakkoo hin qabu, soomni isaa nagaa, لأنه ليس بطعام, nyaataa miti waan taheef. Lammaffaadha, الصائم يصبح جنبا. Namni siyaama qabu osoo inni janaabdaa hin dhiqatin fajriin itti baha. Kan yujaami'a ahlahu, ahlii ofii wajjin rafe haa ta'u, hirriba keessatti haa ta'u, namni kun osoo janaabdaa qabu fajriin itti baha. Azaana fajriidha azaanaan lafti ni bariiti, takkaa hirriba ofii irraa ka'a. بعد طلوع الشمس, aduun baate faa hirriba ofii irraa ka'uu danda'a. فلا شيء عليه في صيامه, siyaama isaa keessa rakkoon takka illeen hin jiru. Maaf? Hogguma ka itti dhiqata jechuudha. Masalan osoo suhuura nyaatu fa'aan qaama isaa osoo hin dhiqatin, isiinis osoo qaama isii hin dhiqatin fajriin azaanama. Erguma azaanamee ka hin booda qaama ofii dhiqatanii salaata ofii salaatan jechuudha. Tun أيها عائشة رضي الله عنها حديث أبوك باستي أكجت أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يدركه الفجر وهو جنب من أهله ثم يغتسل ويصوم. رسول ربي صلى الله عليه وسلم osoo qaama isaanii hin dhiqatin, janaabdarraa osoo qaama isaanii hin dhiqatin fajriin kan isaan dhaqqabu tahee jira, ahlii isaanii wajji rafanii, ergasii erga fajriin bahee dhiqataniitiin sooma ofiitiin oolan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam jechuu. Hadiisa riwaaya Bukaarii Muslim keessatti gabaastee hayyoon Aishaan. Kanaaf nam tokko osoo qaama ofii hin dhiqatin yoo katti azaanamu taate, fajriin itti bahu taate, soomni isaa rakkina takka hin qabu. Yeroo fajriin bahin boodallee qaama ofii dhiqatee salaata fi salaatuu danda'a jechuu. وكذلك الحال على النفساء والحائض. Akkuma san dubartiin dhiiga dhalaarraa qulqullooftuu fi. Akkasuma xurii laguurraa qulqullooftulleen. Idan qaxaca addam, yoo halkan keessatti dhiigni kun irraa dhaabbate, dhiiga dahaa haa ta'u, xurii laguudhaa haa ta'u, halkan keessatti yoo ka irraa dhaabbatu ta'e, qulqullina ofii yoo ka agartu taate osoo fajriin hin gahiniin duratti halkan keessa, فعليها صيام, sooma qabachuun isiirra jira, nama wajjin sooma qabachuu isiirra jira. Osoo isiin qaama ofii hin dhiqatin yoonniin fajriin ka itti bahu taate, ba'aduma azaanaa qaama ofii dhiqatteetiin salaata fi salaatuu dandeetti jechuu. Soomni isii nagaa. Dubartiin takka osoo xurii laguurraa hin dhiqatin garuu qulqullummaa ofii beeyte, dhiigni isiirraa dhaabbachuu beeyte, qulqullummaa ofii beeyte halkan keessatti, walaakinnaa osoo isiin qaama hin dhiqatin fajriin itti adaanama, soomuu qabdi. Soomni isii nagaha, hogguma azaanaa booda qaama ofii dhiqatteetiin salaata fi salaatuu qabdi jechuu. Kun waan siyaama keessatti baqaa ta'e. طيب، qabxiin sadaffaadha: المباشرة والقبلة للصائم. Haati manaaf abbaa manaa, abbaan manaa haadha manaa fi dhungachuun, isii harkaan tuquun siyaama namaa hin balleessu. Aishaan, ayyoon Aishaa waan jette رضي الله عنها وأرضاها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل وهو صائم. رسول ربي صلى الله عليه وسلم ahlii ufii ka dhungatan tahanii jiran osoo soomaan jiran, ويباشر harkaan kan tuqan ta'anii jiran ahlii ufii, وهو صائم, haala soomaan jiraniin. ولكنه, ayyuun Aishaa waan jette, garuu akkana haa jennu jette, كان أملككم لإربته, rasuulli rabbii nama akkaan fedhii ufii to'achuu danda'u akka keessanii miti jette ayyoon Aishaan. Tanaafuu namni fedhii ufii to'achuu hin dandeenye yoonnin haadha manaa ofii dhungate kowaa isarraa bahan taate, yoo harkaan qabate kowaa isarraa bahan taate, itti kalaa'uu hin qabu jecha, itti kalaa'uu hin qabu jecha. فإنه يحرم عليه jedhan ulamaa'in, isarratti haraam ta'a. Nama fedhii ofii qabuu hin dandeenye, to'achuu hin dandeenye irratti, akkasuma haati manaalleen abbaa manaa ofii hogguu dhungatte, hogguu harkaan tuyxe, qaama ofii to'achuu hin dandeenye, isii irrattis haraama ta'a, isa irrattis haraama ta'a dalagaan tuni jechuu. Waan ammallee siyaama isaanii jalaa baduuf jecha gaafsan. Namni ammoo fedhii ofii to'achuu danda'u haadha manaa ofii dhungachuun, harkaan tuquun لا شيء عليه, rakkina takka hin qabu. Qabxii afraffaati: المضمضة والاستنشاق. Bishaan afaan keessa lulluuqachuun, funyaan keessa ol fudhachuun, la'alla hogguu du'aa ta'ii, akkanumaan afaan kan kee dhiqachuu ta'i. Rasuul akka jedhan صلى الله عليه وسلم: وبالغ في المضمضة والاستنشاق إلا أن تكون صائما. Bishaan ol fudhachuu keessatti, funyaanii fi afaan luuqachuu keessatti bishaan hongaan gahi sirritti, yoo sooma taate malee jedhan. Yoo sooma taate xiqqoma bishaan kana lulluuqattallee funyaan keessallee xiqqishuma ol fudhatta jechuudha. Hin baay'istu jecha akka yeroo soomaan hin jirreetitti. Kanaaf funyaan keessa lixeetiin gara kokkee dabra waan ta'eef, xiqqoma funyaan keessa ol fudhatta xiqqishuma jecha. Tunis afaan ofii lulluuqachuunis bakka sooma namaa wanti balleessu tokkolleen hin jiru. Qabxii shanaffaati: تذوق الطعام, nyaata dhadhamanii ilaaluun, بالنسبة nama mallee nyaata xabbakuuf. Namni nyaata hojjetu nyaanni kun sooqiddi gahe moo hin geenne jedhee dhadhamee laaluun isaaf baqqa'a. Asarri kun Ibnu Abbaas irraa sabatee akka jedhe Abdallah Ibnu Abbaas: لا بأس أن يذوق الخل أو أي شيء ما لم يدخل حلقه وهو صائم. Cuunfaa fi cuunfaa asiiraatii fi akkasuman waan biroollee dhadhamanii ilaaluun rakkinna hin qabu, waan ammallee kokkatti gadi hin dabarsiniiniya. Namni soomana qabu nyaata tokko takkaahuu dhuydoo takka mi'aawu immoo hin mi'aawne jedheetiin arraba ofiitiin dhadhamee ilaaluun sooma isaa hin balleessu, garuu kokkatti gadi dabruu irraa dhoogguu qaba malee, kokkatti gadi dabruu qofa irraa ittisuu qaba malee. Nyaata tokko dhiidoo tokko mi'aawee jira, soogiddi isaa gahee jira jedhanii namni nyaata hojjetu dhadhamee laaluun laa ba'sa fi kokketti akka gadi hin dabarre qofa dhoogguudha jechuudha. Qabxii jahaffaati. Alkuxlu, kuxlii godhachuun, kuxlii يعني kuxlii ija ofii kana takkaahuu kinoo akkuma ahdaa namaa biratti beekamu kuxlii godhachuun sooma namaa hin balleessu. Yani kuulachuu jedhama afaan keenyatti natti fakkaate. Kuuliin kuxlima afaan keenyattis nyaara kuulate maal maal jedhaniitiin dubbatan. Kun أنس irraa sabate أنه كان يكتحل وهو صائم، kan kuullatu tahee jira Anas haala siyaama qabuun. Rawaahu Abu Daawud. Rakkina hin qabu jecha. Akkasuma ammas wantoonni siyaama namaa keessa baqaa tahe qabxii torbaffaa keessatti wantoonni baqqa'aa tahu dawaa adda addaa godhachuu. Dawaan kun kan akka qaxraa ijatti godhachuu fa'a. Yoo ijji nama dhukkubde ijatti godhachuu, yoo gurri kan nama dhukkuba taate qaxraa gurraa ka hin ta'in dawaa biraa ka gurra keessa bishaan tahee gadi hin linne yoo tahe gurra kana gubbaa irra kaahachuudhaan dawaa godhachuu rakkina hin qabu. Yoo kan bishaan tahu qaxraa gurraa tahee gadi dabru malee garii biratti qaxraa gurraallee warri baqqaasan ni jiru ulamaa irra. Walaa kulli haalitti irra afdalli qaxraa gurraa gurratti godhachuu irra dhaabbachuu gaarii. Ka funyaanilleen akkasuma funyaan keessa fudhachuu irraa dhaabachuun gaarii, garuu waan madaa irranaa kaahachuudhaan kokketti hin dabrine yoo ta'e itti fayyadamuu rakkina takka hin qabu. Akkasuma dawaa biraatis waan ammallee bakka nyaataa hin buune yoo tahe rakkina hin qabu. Kan akka jilukooseedha yoo hin ta'in, waan bakka nyaataa bu'uuf nyaataaf dhuydoo bu'u yoo hin ta'in, dawaa biraa waan kokkeen gadi liqimsamu yoo hin ta'in qaama namaa kamadaa irratti dawaa godhachuun ija nama dhukkubdetti qoricha ijaatti godhuun kun hunduuhu laa ba'sa fi sooma namaa irratti wanti inni balleessu hin jiru. Saddeetaffaadha. Al-istihmaam, shaaworii dhiqachuudha. Nam tokko shaaworii yoo dhiqate qaama ofii hogguu dhiqate takkaahuu awil ighmaasu fil bahar, bishaan baharaa keessa yoo gadi seene, bishaanuma guddaa keessa laguma guddaa keessa yoo gadi seene li'ayyi sababin kaana uma fedheef haa seenuu, bishaan qaama ofii dhiqachuuf haa ta'u, qorrisiifachuuf haa ta'u, oowweetiin qaama ofii qorrisiifachuuf haa ta'u, soomni isaa nagaa. Bishart bishaan qofti akka funyaaniif afaan isaa hin tuqne, afaan isaatiif funyaan isaatiin hin seenne qofa dhoowwe, afaan isaatiif funyaan isaatiin akka hin seenne bishaan qofa dhoowwe. Namni tokko yoo qaama ofii dhiqate bishaan keessa, bishaan guddaa laga guddaa keessa gadi seene isatti oowwee jismii isaa qorrisiifachuuf jecha fahaadaa laa ba'sa fi rakkoo takka illee hin qabu. Ba'dii naasii irraa qaama dhiqachuun guyyaa keessatti oowwaadha, qaamni bishaan dhugaa wanti jedhuun haadaa wanti akkana jedhamu hin jiru. Sooma kan kee irratti wanni asara tokkollee baasu hin jiru, wanti faanessu hin jiru jechaadha. Qaama dhiqachuun bishaan keessa gadi seenuun yoo funyaaniif afaaniin bishaan ofirraa eeyde qaama kan keetiin bishaaniin qabbaneeffachuun laa ba'sa fi sooma kan kee irratti wanti rakkoo tokkollee ta'u hin jiru. Rakkina tokkolleen wanti ta'uu hin jiru kana keessatti. Qaama dhiqachuun sooma namaa ni balleessa jedhaniitiin namootuma aadii namootuma akkanaan haasa'u irraa hedduu ni mul'ata. Garuu kun qawlun bilaa ilm, jecha ilmii malee madde. Qaama ofii dhiqachuun bishaan keessa gadi seenuun falaa ba'sa fi rakkina tokkoyyuu hin qabu. Yoo bishaan afaanii funyaaniin hin seenin. Tanaaf mubaaxaataa siyaamaa waan siyaama nama namarraa hin balleessine qabxii 8. Tana mala illee qabxiilee hedduutu nu hafa biidnillah darsii keenyatti aanuun kan kammalu ta'a. Har'aa fi darsiin teenya tanumaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.